Yaamanii jaalawwan qabsoo qubanii Oromiyaa bannachuu addaa. Nagaaf rahmata isarratti buuse. Amma gara dubbii keessatti deema. Dubbiin waan jirtu laala dur nafne dubbiin akkuma dhiirsi dubbattisani anaa gadi xiqqoon isiin xumura. Ammoo gaafa durii harma keessatti Maqdashoo sana keessatti waan waliin lollu Alatiriyaa Tigiree waliin lolla. Ummati Oromoo martuu na haa dhagahu dubbii tana. Gaaf san eenyuun lolla? Haile Sillaasee waliin lolla. Deebi'anii Haile Sillaaseen dabarraan Mangistuu dabarree Mangistuun lola. Gaafa Mangistuu san jarri lamaan hurriyyaa argatte. Tigiree fi Alatiriyaan. Deebitee nu gaafas waliin lollu amma Tigireen nu gabroonfatte. Wanni kun maal Oromoo? Maal fakkaata? Dubbii gaarii moo dubbii baddu? Dubbii baddu jawaab ana deema. Waan jirtu. Subhaanallahi, jarri kutaa takka. Rabbiin qulqullaa'ee nu kutaa 12, namni kutaa 12, kutaan tokko, kutaan 12, kutaa tokko, kutaan tokko gabroofata. Waan badduu takka. Waan Oromallee hin qabnu, waan biyyillee nu kufaltu, waan Rabbi birallee nama malaatiin. Ummata keenya mataa lafaa ol fudhadha. Wal haa caqafnu, dubbii nama na dura dubbatee taraa fixee na dura dabarse. Waan isinii dhaamu laalaa if gaafadhaa mee isin deebi'a. Waan ammallee isin achiin faaruun baasan. Oromoo tuuta finniisaa lafa fi maaltu gadhiisa. Afaanin jettan malee garaa keessa isin hin jiru. Yoo silaa garaa keessa isin jiraatu kutaan takka ariisa dhaga'aan mukaanuu ofirraa ari'uu dandeenya. Gariin isaatti maxxananii isaan ta'anii namni duwwaa amma eenyu Oromoo lammii wal fixu jira amma. Alatiriyaan achi Oromoo fixu. Kan irraa gad deebi'e Tigree tarmaa achi fixu. Ammallee ganama kaan nama shan shaniin kennaa jettee isin irraa guuru. Hin kennitan, ammallee hin diddanii agartanillee. Guyyaan hagana irratti qurquu yoo naa eega isinii hin dhufu. Guyyaan mishaan har'a isinii dhufe, har'a harkaa qabdan. Waan jiran afaan tokko ta'a, ilaalcha ta'a, waan aanetiin ummata san waliin gaafa san lollu ka amma ammoo ammallee deebi'anii isaan nu gabroonfatanii gabrummaa isaanii, gabrummaa nama shanii jala teenya, namni miliyoona 35 jala teenya waan fakkaatatiin taa'anii harka dura qabachuu miti. Bilisummaan kana malee hin argamu. Kana waan bilisummaan argamtuun kanaan argamti. Ammallee niyyaan argamti. Ammallee onneen argamti. Bilisummaa yoo jedhan keenya namni gariin maqaa isiitti iyyuu hin beeku bilisummaa. Wamsiin taatee hin beeku. Ka beeku odoo silaa inni keenya martuu beeknu waan xiqqoo tana nami qawwee ittiin dhahu dhaga'aa fi dullaan biyya keessaa ari'uu dandeenya. Rabbi sodaadha. Wanni namaa miti. Wanni bineensa isinuu hin beektan. Gaafa achi bahullee waan isiniin jedhee bahee hin beektan. Goobba keessatti waan isiniin jedhee bahe hin yaadattan. Gaafa bahan isallee bakka itti wal lolle mara hin yaadattan, nama biyya san keessa jirtan. Lola Malkaa Qarsaa ka Hoborsuu jalaa, lola Warre ka bu'a karaa, lola Daannessaa ka gubbaa dirraa, lola itti aanu ka bu'e ka gaara Waleensoo. Hin beektan waan gaafsan bu'eef waan ta'e. Hin beektan ammallee lola irraa qararriif irraa gabuu waan hin ta'e hin beektan. Hin beektan ammallee lola Malkaa Meexxii. Hin yaadattan, namni sun martuu yaadadhaa beekaa laala. Hin duune, nu har'allee ma jira. Namni gaafsan achitti qaallichi tokkotti nurraa hafe, biyya hafe du'e, mucaan tokko hin duune, hin jirra har'allee. Ammallee akkasitti hin deemmachuun hin jirra. Ammallee hin haftu. Abba isii faana deebi. Abba isirraa goree lafa fi faana deebi. Nu ammallee kanaan deemuu jirra, irraa nafu. Kanaan deemuu jirra ammallee. Lamiin sun nu gumeeffatu. Wanni isinii dhaamu sanii dhaqa sana caqaftaniif galatoomaa, ammoo waan isinii dhaamu if laala. Waan isin gabroonfataatillee laala. Waan nigdii isin dhoowwee fi adda nagatata. Waan matooma isin dhoowwee matooman fi adda deemmata. Tolee takkacha isinii ta'anii madaawweenaa jedhanii waa takka illee nama hin qabatu. Nugusa keessan jedhanii. Nugusi ka waa dalagu, ka waa mari'ate, ka waa godhu. Isuma bira fuudhanii nama ajjeesan xiyyiitiin. Maal moonaa isaa keessan nama gam xiyyiitiin ajjeesan Oromoo? Oromoo moonaa isaa keessatti nama gam xiyyiitiin ajjeesan? Laalladha. An dubbii kiyyaarraa asirratti dhaaba. Wanni dhibii asiniin jedhu hin jiru. Lafaa ka'a, ila banadha, akka ummati itti deemutti deema. Assalaamu alaikum. Aboo waan gaarii ormi gaa duuba maallaqa isaa waliif baase. Amma mee dhaqii gaafadhu, qarshii takka haasif kennume deemi humaaf gaafa. Wanni ati kenniteef, wanni ati gaafattoo kafalte sii deebite, soogidda bitatte, abgadii bitatte, maarree bitatte, ati horiin kee bakka deebi'e ja'a bara. Mee eeysaan dukkaanni keessa kabi, dukkaana keessa, dukkaanni ka Amaaraa jechuudha. Kana achiin ammallee gaa Amaarri kun wanni itti jiru uummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri, kaan Asmaratti Eertira guuri, kaan Tigree dabarse, kaan Ogaadeen geesse. Bakka hundatti kaan adda waraanuma Adda Bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi, uummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhumuuf, akka gabaabbatuuf maal ja'a nu sobaa bara. Akki ji'oo maymaa abbootiin Amaaraa keessa ጋላና በቅሎ ሲቀመጡት እያባበሉት ነው። Akka jechuun maal jechuudha? Gaangee, gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobaniiti jechuudha. Kunoo galaala akkana jechuudha. Maymaasisaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii. Akkana jechuun gaa maal, uummata kana sobuu jechuudha. Aboon hin sobamu. Abadaan namni sobamu hin jiru. Ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniifillee kunoo dhagayaa, nuti isinii himne. Deebisee maal, hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru የጋላ ዘመቻ እስከ ጨለንቆ ያ maal jechuu, Oromoo yoo loltee lolte Calanqoon dabartu jechuu isaatii beeklaa. Kuni maali gaa, akka namni hamilee qabu, akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin geenyeef, ka du'e du'ee, ka dhawame dhawame, irra tarkaanfatee ka du'e irra haga duuba bilisummaa san akka hin geenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kuti gaa yoo xiqqoo Oromoon jabanattees ni arrabsaa bara ammas akka jiru. Gaallaa sisalattin በጨረቃ ጃንጥላ ይዞ ሄዳል። Oromoon yoo ija banatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyetti mahimaaf akka jiru gaallaa qimaal balla injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture sanuma amma garagalee gaa ifii injireen dura dabarfate amma tana ja'a beeka. Kaan ammaas maal ja'a, xoorii diulaa jee, xiqqii qabu, waan uffatu qabu, waan nyaatu qabu, abujedii isaa moggatti duuba gaa xiyyitii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee Oromomatti duulchisa. Wambadeetti duulaa, eenyu boo wambadeen isa kabade isa wambadee duulchisa. Waa takka kan hin qabne, ka nyaata hin qabne, ka kunsi waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee. Kaan ka ganda keessaatis bakkatti jalaa bahu hin qabu. Akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira. Amaarri kanatti itti jira. Ummata keenya beekaa haa jaalawwan Oromoo teenya. Eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa kun eega nu mudatte maal godhuu qabna? Wanni godhuu qabnu maali? Maaltu nurra jira? Wanni nurra jiru maali? Sheekha hin jenne, kabiira hin jenne, liqamanbar hin jenne. Namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e ka loon horsiisu, ka lafa qotu, dhiira hin jenne, dhala hin jenne, xoori hin jenne, madabanyaa ka xoor saraayitii keessa jiru ka madabanyaa hin jenne, ka magaalaa keessa jirullee hundi keenya boru jennee osoo walaawwallu duuba gaa wanni biraa nun qabatini. Wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundinuu kajeela. Boo Oromoo tana namuu haa qabannuu ja'aati. Aboogaa tunqaanii ka'a, obboleen keenya yeroodhaan ka'a. Duba gizeen halafaa kaanu. Haa duba gabrummaa tana gingilannu, irraa facaafnu, sheenaa fi eegeen gara boodaa ejjan akkasanitti duuba akka sheenaan booda nutti hin hafne. Mootummaan Amaaraa Dargiin jedhan tuni mootummaa yeroodhaati. Umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha. Yeroon sii dhumte amma. Hiikkaan isii gaa maal jechuudha? Ta yeroodhaati jechuudha. Waan tana taateef duuba wanni eenyu hin jirtu, namuu karaa Adda Bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee, harka wal qabannee, bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha. Yoggaa kaan ammoo sheenaa zalalama akka nutti isin hin qabanne isin hin jenna. Addi Bilisummaa Oromoo haa jiraattu. Iznii Rabbiitiin Oromoon ni mooti. Iznii Rabbiitiin Oromoon haa mootu. Iznii Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. Iznii Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. Allahu akbar. Al-izzatu lillahi wa lirasuulihi wa lilmu'miniina. Ka humna qabu, ka izzaa qabu Rabbuma tokko, Rabbii tokko beeynee lafa haa kaanu yaa obboleen keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah Allahu akbar. Yaa Goytaa guddaa guddaa hundarraa nu jabeeysi jabaa cufarraa. Yaa Goytaa guddaa guddaa hundarraa nu jabeeysi jabaa cufarraa. Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa, qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa. Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa, qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa. Oromiyaa yaa biyya bishaan aannanii daa'imaa. Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa owwaa qabbantittee sirra wal qixaa edaa tanaaf namuu sirra wal fixaa. Allah Allah Allahu Akbar Allah Allah Allahu Akbar. Oromiyaa yaa biyya. Aboo waan gaarii jii ormi gaa duuba maallaqa isaa waliif baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa sikkee dume deemi humaaf gaafa. Kan nu kalaqe Rabbii, kan nu gabroonfatu nama. Rabbii isa bilisummaan uumee nu gabrummaan hin uumne. Humna haraamatiin nu yaabbatee ofirraa buufna jennee itti kaane hagasuma dubbiin. Nami sodaateetiin jalaa mukatti dabu hin jiru. Tokkochi ni nama dhaabatee tokko isa malee baqachuun hin jiru. Jalaa deebiin hin jiru. Baqachuun hin jiru. Ka waraanallee ka lafaallee baqachuun hin jiru. Walitti dhumanii wal seenanii harkaa wal seenanii saanja wal seenan malee baqachuun hin jiru. Lolli keenya akkas. Hin sodaatan. Sodaan hin jiru. Ummanni Oromoo diddaa gabrummaaf jecha luka, harkaa fi harma muramuun wareegama lubbuu miiliyoonaan kafaluun of duuba isa deebisee hin beeku. Inumaayyuu xiiqii fi onneen goonni hedduun ummaticha keessaa horatamaa akka deemuuf sababa akka ture qabsoo qonnaan bultoota Baalee, Dirree Aanolee fi Calii Calanqoo eeruutu danda'ama. Lombirii kiyya balloo jedhe. Gariin hin qabatu balloo jedhe. Dhombirii kiyya faayaa jedhe. Faayawaa badaan hin beeyne. Dhombirii dhiirti harka irra keette. Dhombirii kiyya balloo namuu sin wallaalu balloo. Dhombirii kiyya faayaa adoo malte fardarra kaaya. Akkanaan geeranii dhombira. Koloneel Aliyyii Cirrii dur hizbiin ka Aliyyii Cirrii didiqqoo akka silmii dhokattuu akka jinnii jedhan bakka isiin dhuftee waraantuun hin beekan. Kanaafuu seenaa guddaa dabarsan isaan. Lillaadhii gadi fuudhee mandiisuu gannaa godhee balaan namaa haa badu waan sareen nyaatte godhe. Qawwema namatti dhoofnee ka dur Waaqa jedhanii waaqummaa dhiisii namooma dhoorginee kan du'u jedhan ajjeefnee akka du'u uummata keenya agarsiifnee kan hin toohatamu nama jedhanii uummata keenya toohachiifnee bilisummaa addunyaan isii hawwitu san dhandhama isiitiin geenne. Bakka dhaqqabne diina kanaa walitti buunee abbaa du'e abbaa jiraate diina ofirraa deebisuu kana keessa dhufne akka amma isin wayaa adii uffattanii tottolfattanii na gaafattan kanaa miti bar biyyee gangalanneet bar biyyee gangalannee daarree wallaahi kakadhe Rabbitti muka baala mi'eecha baala muka babbal'aa wayyoo qabu marxoo goone hidhaa adda gogduu nafa keenyaa hidhannee jalaan itti suuqnee muka akka fanaa tokko hin qabne akkasiin zamana dalagne jira. Wanni jiru yaa Oromoo Shawaa, yaa Oromoo Walloo, yaa Oromoo Wallaggaa, yaa Oromoo Ilibaabur ta Jimmaa, ta Gujii, Booranaa, Baalee fi Diida'aa, yaa Oromoo Harar. Cabdee kufte, amata 100 ol duuba saree taatee jiraatte. Namni bilisummaa hin qabne, saree fayyaa hin qabne ta abbaa hin qabne jedha. Duuba gaa sarooytee jiraatte, xiqqaattee jiraatte, biyya keetii keessa teessee alagaa taatee jiraatte jechuudha. Ka horii qabu ni saamaman. Kaan fuudhanii ibiddatti guuran. Sanii jecha yaa ilmaan Oromoo, yaa Oromoo bal'oo teenya, aboo girgiladhaa lafaa ka'a, bahaa keessaa ka'a, kaabaa kibbaadhaa ka'a. Arra booda eegee fi sheenaan gara boodaa jedhan nam tokko hin hafin Wallagga irraa qabee hanga Hararitti, Wallo irraa qabee hanga Booranaatti iyyuu jette akka lafaa kaatan jechaan dhamaaf. Wanni biraa hin jirtu. Arra arraa achi wanni teenyu hin jirtu. Sablannee xiqqaanne namaa gad taane. Amma biyya nuu miliyoona 40ti hawaasa Itoophiyaa jaamtu keessa jiru keessatti sadarkaa 10ffaatti lakkaawamna jechuudha. Irraa gad aantii, irraa gad aantii jechuudha. Namoota meeqaatamtu nu dura jira sadarkaadhaan. Sani jecha gaa amma duuba ayaan nuti dafne, sablanne, xiqqaanne, qabeenya qabna, dachii cooma qabna, dachii cooma irratti beeloyne, bilisummaa dhabaatu kana hunda fide, silaa bilisummaa qabaanne. Tooftaa meeqaatamiin sila beeluma kanallee keessaa baana. Ummanni akka nuti dhumnu fedha, akka nuti xiqqaannu fedha. Qoonqoollee qoonqoo addunyaan kennitees gara kunoo Maqaleetti oofa, gara dirree lolaatti oofa. Gargaarsi addunyaallee isin hin gahu. Kanaaf jecha wanni duuba gaa obsi wasanaa bahe gaarii miti. Halafa kaanuu wanni takka ta isin gootan gibira kafaluun hin jiru. Xuxxullee, lukkee fi gantuu magaalaa keessa yaatu dura dhabamsiisa. Akka isaan hin beeknetti dhabamsiisa. Kanaatu dhabamsiisee akka hin beekamnetti karaarraa maysa. San boodaan gibira namni kafalin ka kafalee deemu kanatti irraa fudhadhu, horii keetiiti irraa fudhadhaa, horii keessa irraa fudhadhaa jedha. Ka ammaas karaa muraa, dildila ciraa. Dildila ciraa. Siyaasaa isaa dura fashalsiisa. Hiriira nagayaa baha. Yoo bakka takkaa namni hiriira godhe irraa hafina. Oguu amma amboo ka'e nam tokko hin dirmanneef jechuudha. Yoo bakka takkaa namni aaree lafaa ka'e, bakka hundaa namni ka'uuf qaba. Tumsuuf qaba. Gartee cinaa dhaabbachuu qaba jechuudha. Waan kana ta'eef duuba wanni gootan shuboo ciruu, sirika karaa deemu jiru. Dukkatti homaan hin gootu, hundi keessaa baana. Soogiddaa sukkaraaf keessaa baana. Hanga duuba gaa yoo kana bakka takkaa kana gizee gabaabduu keessatti bilisummaa mi'ooytuu ummanni lubbuu isaa kennuuf san harkanna. Namni xiqqaan meeqaatu mangistii meeqaatam cabse. Amma Vietnam haa fudhannu. Nama miliyoona waa xiqqootu uummata gajjabaa hunda bururiise jechuudha. Jazaa'ir haa fudhannu. Tanaa jecha gaa gizeen dabu gizeen isin duraan qabdu sheenawinaati. Hin sheenawinaati. Gabrummaan xurii abbaa firraa dhiqa jechuudha. Gabrummaan xuriidha. Xurii tana abbummaa firraa dhiqa. Xuriin amma nama irraa dhiqa, yoo du'e namaa irraa dhiqa, oguu kana abbaa firraa dhiqa jechuudha xurii. Tana jecha gaa gabrummaan xuriidha. Yaa obboleen kee, yaa Oromoo ta'e, lafaa kaa'a. Gizeen dhaabbatte, jaarraan lolaa dhaabbate, dubbiin lallabamte, yaa Oromoo ta'e, gizeen balleessina, lafaa kaa'a, bahaa seensaan. Namni raadiyoo dhagee kan dhageenii labsiiti himiif hin sodaatina. Sodaan har'a booda haftu. Namni duuba gaarraan tana gartee muratee. Oromoon Arsii mootummaa Amaaraa kan humna hidhannoo Awurooppaatiin hidhate, kan magaafa hidhate, bara 5 guutuu cabsee kan ofirraa deebisuu danda'e meeshaa akkasii jechuun osoo hin ta'in, tokkummaa qabaachuudhaan, ijaarmiyaa qabaachuudhaan, wal dhagahuudhaan, wal jala deemuudhaan, mirga ifii inni qofaan akka kabachiifatutti amaleetiin dur dhaabbachuun akka ture gaa yaadachuu qabdanii jechuudha. Har'allee ummanni keenya yoo tokko ta'ee ifiif gaaddisa tokko jalatti ijaaramee, humna isaa bakka tokkotti deebisee, karaa poolitikaatiinis taanaan karaan na baasu kan naa tolu kana jedhee ofii lafa kaayyatee deemuu baate, kan ormi qajeelchee irra kaa'u akka isaan taane beekuu qaba jechuudha. Ammas nu tottolfamaa tattaafatamaa jira. Kan ammoo diduudhaaf karaa uummata keenyaatiin if qopheessuun akka jiraatu deddeebifnee yaamicha isinii goona. Jabaadhaa jenne. Osoo wal'aansoon goone, osoo itti hin rakkanne, osoo itti hin miidhamne, salphina keessaa, tuffatama keessaa, mirga ofii dhabuu keessaa bahuun akka hin danda'amnes beekuu qabnaa jechuudha. Mirgi keenya kan nu harka deebi'uu danda'u tokkummaa keenya qofaan, mirgi keenya kan nu harkatti deebi'uu danda'u wal'aansoo keenya qofaan, mirgi keenya kan nu harkatti deebi'uu danda'u ilmaan ormaa, ilmaan Oromoo kan uummata kanaaf dhaabbatan, kan haqa ofiitiif dhugumaan dhaabbatan qofa yoo ijaaramanii qabsoo godhan ta'uu isaa uummanni keenya bal'aan akka beeku deddeebinee si yaadachiifna. Gabaabaatti waa hundarra guyyaan har'aa marraa duraatiif warra deebinee yaadannu ta'uu keenyan nutti dhaga'ama. Karaa kaaniin dhaamsa gabaabaa isinii dabarsine kana xumuruudhaaf, tokkummaan uummata Oromoo haa jiraatu. Kallachi keenya adda bilisummaa Oromoo haa jabaatu. Kallacha keenya jabeessuudhaaf waan danda'an hundaanuu maddii ni dhaabbanna. Qabsoo keenya itti fufna. Itti fufna. Oromiyaan tan Oromooti. Ta Oromooti. Bilisummaa malee wanti biraa furmaata nun ta'u. Qabsoo keenyaan mirga keenya harka keenyatti ni deeffanna. Ni deeffanna. Uummanni Oromoo bara baraan bara baraan haa jiraatu, haa dagaagu. Seenaa faayidaan keenya haa dagaagu. Injifannoo uummata Oromoof. Oromiyaa akka jabaatu ni hojjeta. Yoon amaanaa kana balleesse, inni uummata Oromoo na haa qabu. Lafeen gootota ilmaan Oromoo bilisummaa Oromiyaatiif jedhanii wareegan na haa waraanu. Tokkummaan humna, Oromiyaan ni bilisoomti. Amaaraa, Habashaa, Abisiiniyaan hin dhabamu. Anis biyyaan qaba, biyya kiyya caaltu, biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu, handhuura abboodhaa. Biyya gootoowwanii, biyya hayyuu karaa, biyya bifleewwanii, biyya too Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon sii. Aanolee akkuma manguddoon keenya warri seenaa beekan, warri taarika beekan dubbatanitti, lafa hammeenyaa olii ilmaan Oromoo irratti dalagame. Bara 106 dura, bara 1886 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti, yeroo waraanni koloneeffataan gabroonfataa weeraraan Minilik biyya Oromoo keessaa kutaa Arsii jedhamee beekamu kana cabsee seenetti, Oromoota haala hadhaawaadhaan qophii meeshaa Afrikaa kan boncaa fi eeboo yookaan immoo wantee biran dabarreen madaafaa fi qawwee dura dhaabbatanii waraana Minilik marraa shanii ol cabsanii deebisan. Yeroo injifatetti akka lammata mataa ol hin qabanne gochuudhaaf, cabsuudhaaf, lafa jiichuudhaaf jaynoonni keenya, haayyonni keenya, obboleettiiwwan dur dabran keenya nama 12,500 ol bakka harmi irraa itti muramee fi harki irraa itti murame jechuudha. Lafa kanatti haayyota keenya deettuutu harmi irraa muramee ilmoo ishii akka hin hoosifne godhame. Lafa kanatti abbootii keenya kan dalagatanii ilmaan guddifatan, kan jaynummaadhaan biyya isaanii kabachiisuudhaaf lolatan akka hin jiraan, akka ilmaan hin guddifan, akka Oromoon hin bal'anne, hin guddanne, akka Oromoon lammata mataa ol qabatee mirga isaatiif hin dubbanne gochuudhaaf, jiichuudhaaf bakka hammeenyi olaanaa itti dalagame. Haa ta'u, akkuma har'a waliin argaa jirrutti hayni ummataa tokko hammeenya kamiinuu dhokatee hafuu hin danda'u. Ummanni keenya kan harkaa fi harmi itti murame sun wareega hangas gahu, waan hangas ulfaatu fudhachuu kan danda'e bilisummaa isaatiif. Har'aas ibidda bilisummaa santu nu keessaa bilbilaa jechuudha. Kan walitti nu fidellee, kan walitti nu qabes yaadannoo isaanii qofaa osoo hin ta'in, osoo sun bakka guddaa qabu, guddaan garuu har'allee Oromoon bilisummaadhaaf, har'allee Oromoon mirga dhabe mirga isaa harka ofii deeffachuu barbaachisaa irraa kan dhufe jechuudha. Dhaadannoon kun, yaadannoon kun kan har'a asitti darbannee biraa deemnu osoo hin ta'in kan hanga maayyiitti fullaasuudhaan takkaa biyya keenya abbaa biyyaa itti ta'uu yookaan akka abbootii keenyaaf akaakayyoota keenyaa sanitti nus wareega itti fudhachuu baallama itti seenuu qabnu jechuudha. Guyyaa kana waan dabreef gadda guddaadhaan yaadan. Waan har'a keessa jirruuf ammoo kan barnoota nuu kenne, kan akka of hin daganne nu godhu, kan diinaa fi fira akka adda baafannu nu barsiisu waan ta'eefi waan abbootiin keenya nuu taraaranii bira dabran isa irra ijjannee isarra dhaabbannee fuuldura tarkaanfachuudhaan qabsoo keenya wal'aansoo keenyaan mirga keenya harka keenya galfachuudhaaf bakka kana gahuu danda'uu keenyaan ammoo kan itti gammannu jechuudha. Aanolee kanaan dura manguddoo dulloota keenya qofaatu warri akka duratti jalqabarra dubbatanii dhoksaadhaan galgala galgala ilmaan isaanitti himu. Yookaan nama gamaa gamaa ilaallatanii kan alagaatti diinaatti na kennu jira moo hin jiru jedhanii walitti himu. Akkasiin osoo hin dagatamin as ga'e malee seenaan isaatu akka awwaalamu diinni keenya tattaaffii hin godhin hin qabu jechuudha. Hamtuu akka aanolee faa kan uummata Oromoo irratti bakka bakka dalagamte irraa kan ka'e bara 600 dabranii uummanni Oromoo biyya isaa irratti maaliin tokkoffaa, maaliin lammaffaa, maaliin maaliffaa jedhamee inni maayyitti lakkaa'amaa bahe. Irra hedduun keessan ni beektanii jechuudha. Maqaa dha'uun barbaadu. Biyya isaa irratti afaan isaa dubbatuun har'allee sadarkaa gulantaa magaalota keenya kan katamaa keenya keessatti afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenye irra sadarkaa jirru jirra jechuudha. Hammeenya diinni nu dalageen taarika keenya hangi beeknu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Aadaan Oromoodhaa, aadaan bareedaan, aadaan boonaan ilmoo Oromoo kan duratti gaafa bilisummaadhaa hogguu abbootiin nu himan, hogguu barruulee warra alagaa tokko tokko kan bubuutee hafte irraa arginu, haalan nama boonsu sun awwaalamee dhokatee aadaa wallaaladhaa jedhamee lafatti darbatameetiin hin ture jechuudha. Galata ummata keenyaa, abbootii keenyaa kan jalaa wanti kun hunduu akka hin banne jabaatanii tiksanii asiin nuu gahanii fi ammas qabsoo keenya keessumaa galata Adda Bilisummaa Oromoo, ilmaan Oromoo kanneen murannoo hanga maayyiitiin falmuudhaaf kanaan duras murannoo qabaachaa turan, kan har'as murannoo san qabanii har'a hanga xiqqaa tokko mataa ol qabanne jechuu ni dandeenya. Biyya keenya jaalannu nama wajji qooddannu. Feenu immoo akka barbaannetti bulfachuun mirga keenya. Alagaa biyya keenya irratti nu bulchuuf nurratti lafa dhiitu kan hidhatee muratee dhaabbatu, nuti immoo mirga keenya kabachiisuudhaaf wanti murachuu nu hanqisu hin jiru jechuudha. Hin jiru. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Qophii miti. Seenaa jaynoota keenyaa, seenaa warra aanoletti dhumaniis kan jiraachifnuun akka kanaani jechuudha. Biyya keenya Oromiyaa harka Oromootti, Oromiyaa harka ilmaan haqaa kan Oromoo uummata Oromootiif dhaabbataniitti galchuu qofaani jechuudha. Egaa guyyaa kabajamaa yaadatamaa bara 600 guutuu awwaalame kana har'a warra marraa duraatiif yaadatu bakka kanattis argamee kabaju ta'uu keenyaan. Hedduu itti gammadaa hundi keenyaahu ummanni Oromoo bakkayyuu harka ol qabannee waliin dhaabbannee waan warri haadholetti wareegamaniif wareegamaniif san gatii itti gochuudhaaf fuuldura haa tarkaanfannu. Oromoon tokko! Oromoon tokko! Oromoon amantiin adda hin ba'u! Oromoon gosaan adda hin ba'u! Lagaan adda hin ba'u! Gaaraan adda hin ba'u! Oromoo adda qooduuf tattaafatu haabbatu! Haabbatu! Biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha! Oromoodha! Biyya Oromoo irratti namni biraa Oromoo malee murteessuu hin danda'u! Hin danda'u! Kan warra biraa nurra murteessisuuf dhidhiibu haabbatu! Haabbatu! Dhaabni haqaa kan uummata Oromoo Adda Bilisummaa Oromoo haa jiraatu! Oromoon haa ijaaramu! Oromoon Adda Bilisummaa Oromoo jalatti haa ijaaramu! Qabsoo keenya itti fufna! Injifannoo! Nafsee keenya irraa irraa. Lubbuun baduun qabsoo keenya laaffisu. Qabsoo keenya laaffisu. Oromiyaan Oromiyaan Sulultaan Sabbataan Lagdi Xaafoo Lagdi Daadhii Buraayyuun Finfinneen Amboo Qaqqatoon burruufni keenya irratti dhalanne, irratti wal horre, irratti guddanne, irratti duune, irratti awwaalamne. Eessa dhaqna? Hin deemnu, hin deemnu. Itichaa Wayyaanee afaan qawwee, rasaasni, hidhaan, ajjeechaan qabsoo keenya hin laaffisu, hin laaffisu. Gumaa Qaxxalaa, gumaa barattoota keenyaa, gumaa Naggasaa Wagii ni baasna malee hin nyaannu, hin nyaannu. Yoo gumaa nyaanne lafeen qabsaa'ota keenyaa qoraattii ta'ee nu haa waraanu. Dhiigni ijoollee keenyaa galaana ta'ee nu haa fudhatu. Waadadha. Wal hin basaasnu. Walirratti hin gannu. Walirraan dheechinu. Walirratti duuna. Waadaan waadadha. Waadaan waadadha. Dhiiga qaxxalaan. Lafee qaxxalaan. Dhiiga ijoollee keenyan. Dhiiga barattoota keenyan. Dhiiga barsiisota keenyan. Dhiiga doktaroota keenyan. Dhiiga qotee bultoota keenyan. Dhiiga Naggasaa Wagiin. Dhiiga Eebbisaa Addunyaan. Waadaa ni galla. Waadaa ni galla. Qabeenya qabnuun. Humna qabnuun. Meeshaa qabnuun. Qeerroo cinaa. Hiriirra. Hiriirra. Siidaa Wayyaanee. Siidaa OPDO. Ofirraa buqqisnee. Ofirraa buqqisnee. Siidaa ijoollee keenyaa. Siidaa qabsaa'ota keenyaa. barsiisota keenyaa ni dhaabna. Ni dhaabna. Siidaa Nafsee teenna. Jarra. Jarra. Lubbuun baduun qabsoo keenya laaffisu. Qabsoo keenya laaffisu. Oromiyaan. Oromiyaan. Sulultaan. Sabbataan. Lagdi Xaafoo. Lagdi Daadhii. Buraayyuun. Finfinneen. Amboo. Qaqqatoon. Burruufni. Keenya. Irratti dhalanne. Irratti wal horre. Irratti guddanne. Irratti duune. Irratti awwaalamne. Eessa dhaqna? Hin deemnu. Hin deemnu. Itichaa wayyaanee. Afaan qawwee. Rasaasni. Hidhaan. Ajjeechaan. Qabsoo keenya. Hin laaffisu. Hin laaffisu. Gumaa qaxxalaa. Gumaa barattoota keenyaa. Gumaa Naggasaa Wagii. Ni baasna malee. Hin nyaannu. Hin nyaannu. Yoo gumaa nyaanne. Lafeen qabsaa'ota keenyaa. Qoraattii ta'ee. Nu haa waraanu. Dhiigni ijoollee keenyaa. Galaana ta'ee. Nu haa fudhatu. Waadadha. Wal hin basaasnu. Walirratti hin gannu. Walirraan dheechinu. Walirratti duuna. Waadaan waadadha. Waadaan waadadha. Dhiiga qaxxalaan. Lafee qaxxalaan. Dhiiga ijoollee keenyan. Dhiiga barattoota keenyan. Dhiiga barsiisota keenyan. Dhiiga doktaroota keenyan. Dhiiga qotee bultoota keenyan. Dhiiga Naggasaa Wagiin. Dhiiga Eebbisaa Addunyaan. Waadaa ni galla. Waadaa ni galla. Qabeenya qabnuun. Humna qabnuun. Meeshaa qabnuun. Qeerroo cinaa. Hiriirra. Hiriirra. Siidaa wayyaanee. Siidaa OPDO. Ofirraa buqqisnee. Ofirraa buqqisnee. Siidaa ijoollee keenyaa. Siidaa qabsaa'ota keenyaa. Siidaa barattoota keenyaa. Siidaa barsiisota keenyaa. Ni dhaabna. Ni dhaabna. Siidaa.